الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعل أمتنا خير أمة وجعل فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. أحمده على نعمه الجمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون لمن اعتصم بها خير عصمة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، وفرض علينا بيان ما وفرض عليه بيان ما أنزل إلينا، فأوضح لنا كل الأمور المهمة. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد فاتقوا الله تبارك وتعالى أيها الناس، واشكروه على نعمه التي تترادف عليكم. Obboleeyyan kiyya، Rabbii keessan sodaadha. Yoo Ramadaanallee yoo Ramadaanan alallee Rabbii keessan sodaadha. Qananii Rabbiin isinitti oole waggaa isinirra naannessuun, iida bareedaa, aduun gaariin, guyyaan bareenni isinirra dhufee fuula isin ibse kanarratti galata Rabbii keessanii galcha. Guyyaa bareeda, guyyaa kennaa, guyyaa bareeda, guyyaa jiini hajjii isaan banamu, guyyaa bareeda, guyyaa badhaasaa yawmal jawaa'iz jedhamee Rabbi biratti kabarameen Rabbi isin gahe galata isaa galcha. Rabbi sodaadha. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. أيها المؤمنون، لقد بعث الله تعالى في كل أمة، أمة كن أمة إسلاما، رب كن أمة مراكز نبيوتا إرجي كتوحيدة بيا واما. ربي ملي أكان غبر ما ننجيرو، ربي واهلا قبو، ربي ملي واني غبر مكبو مكل بدو وان فكتو. دين النبيوتا توكوچا توحيدة واما، شركي إقدا. نمني ربي توا دبل دلقان إسا هلاكا. وان توحيد keessan isin jalaa diiga. Falfalarraa, raaga bira dhaqurraa, warra callee naqu bira dhaqurraa, warra dhakaa lakkaa'u bira dhaqurraa, tawxiida keessa waan isin jalaa balleessurraa eeggadha. Waa hilli laa ilaaha illa Allaahu, Muhammad ergamaa Rabbiiti jedhanii fudhatu. Nabiyyii waan inni ajaje irraa fudhatan, waan inni irraa dhoogge irraa fagaatan, waan inni hime ghaybaa as duraatiif ka ammaa achi irraa dhugoomsan. Nabiyyiin Rabbi in jaalatama, in kabajama, wanni inni dhufeen in fudhatama. Karaa isaatiin malee jannanni hin jiru, karaa isaatiin malee offoltiin hin jiru jechuun beekama. Allahu akbar، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa، salaanni utubaa diinaati. Mataawwan maraa Islaamummaa utubaan diinaa salaata. Namni salaata irratti eeggame nuura isaa taya, ragaa isaa taya, nagaya bay cadaaba Rabbiitirraa guyyaa qiyaamaa. Soomaa ji'a keessan. Namni ji'a kana keessa dhukkubsatee yookaa dubartiin aadaan itti dhufe, namni karaa deemee ji'a kana keessa guyyaa murtaa'e nyaate, gaafa jiini kun bahe sooma san kafaluun dirqama isaati. Namni Ramadaana soomee ji'a Shawwaalirraa bultii 6 itti dabalate akka nama waggaa guutuu soomeetitti herregama. Zakaa duniyaa teessanii qalbii gammachuutiin kennadha. Hajjii jiini baname, namni duniyaan teessan isinii geette hajjii hajjaa. Khayritti wal ajaja, sharrirraa wal dhooggaa, zikrii Rabbiitirraan gaffalina, Qur'aana Rabbii toohadha. Qur'aana ji'a Ramadaanaa meeqa buuftan ji'a kaan toohadha. Isaanin oodina. Qalbii teessan Qur'aanarra fida. Waan isin itti isin ajaje, waan inni irraa isin dhoogge, daangaa isaatirra dhaabadha. Yoo har'a Qur'aanatti hin dalagin, bor guyyaa qiyaamaa shafa'aa isaan argattan. Inna haadha alqur'aana yahdii lillatii hiya aqwam. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, amalli bareenni utubaa hawaasaati. Namni ka madaalamu amala isaatini. Namni amala bareeda qabu iimaana guutuu qaba. Nabiyyiin kenna ayyul mu'miniina akmalu iimaana, mu'mintoota keessaa kamtu irra guutuu iimaanatti jennaan, qaala ahsanuhum khuluqa, nama amala irra bareedati jedha. Amala bareedarraayyi waan namni namaa godhe irratti galata namaa galchuun, zulmi irraa tiifamuun. Khayrii bal'isuun, jaalala facaasuun, amrii keessatti jarjara dhabuun, dalagaa keessatti nama dhugaa ta'uun, yoo dalagan dalagaa khayrii irra gad dhaabatuun, waan Rabbi namaa kenne kennuun, waan hamtuu ufii namarraa qabatuun, aybii namaa tabee kan namaa dhoysuun, yoo namni micicaa ta'e irra namaa taruun, wajji jireenya ollaa warra ofii tolfatuun, nama waliin jiraatan fuula itti ifuun, itti ulfaatuun, itti fuula guuruun, itti boonuu dhabuun, nama haqa sirraa qabu maraaf haqa kennuun, bijamiilil kalaami taduumul mawadda. Haasawa bareeda yoo haasoftan jaalallin tura. Yoo amala bareeddan jiruun keessan tola. Namni nama goolu, namni warra ofii goolu, jiruun isaan bareedu. Namni fuula ifu, jiruun isaan fokkatu. Fira keessanitti tola oola. Haadha abbaa keessan to'adha. Warra keessan, dhiirsa keessan, niitii keessan waliin akka bareedan jiraadha. Obboleeyyan keessan to'adha. Rahima keessan laala. Haadha abbatti jallatuun macsiyaa guddaa, uquuqa azaaba nama galcha. Fira keessan bitaa mirgaa itti jabeessa. Diinni jeciida jechuun carraa bareeda nama wal lolteen keessa araarfattu. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, namni rizqiin naa haa bal'atu jechuu jaalate, ajalli kiyyallee haa tolu namni jedhe, rahima haa maxxanfatu jedhan. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, macsiyaa yoo qawmii takka keessatti yoo dhufte, azaaba Rabbii haqa godhatan. Namni ka laalamu, ummanni ka miidhamu, hawaasni ka badu, dhuunfaa gamtaalleen yoo badiin baay'ate. Torban nama halaakurraa fagaadha. Shirkii eeggadha, falfala eeggadha, nafsee namaa karaa malee hin baasina, dhalan nyaatina, haqa ijoollee abbaan qabne yatiimaan nyaatina, nama qulqulluu badiin dalagin badii dalayte jettanii hin darbatina. Uqsudu rizqa alhalaal, rizqii halaalaa barbaadadha. Duniyaa Rabbii, duniyaa mootummaa, duniyaa masjida, duniyaa qabrii karaa maleen hin nyaatina. Foon haraamarraa biqile, dhiiga karaamarraa baay'ate, adaaba Rabbiittu irreetti caala. Zulmi eeggadha. Zulmiin dukkana guyyaa qiyaama'a. Yaada badaa walitti hin yaadina. Ebalu akkana ta'uun ooluun jedhina. Fa inna dhanna akdhabu alhadiith, akkana ta'uun ooltuun irra kijiba oduuti. Walin basaasina, amturratti walin dorgomina, walin waanyina, walin jibbina, tuyda walitti hin deebina. Isin obboleeyyanii obboleeyyan taya. Islaamni obboleessa islaamaati. Islaamni islaaman miidhu, islaamni islaamaa tumsuun didu, islaamni islaaman xiqqeessu. Sodaan Rabbii onnee galte ingaya namticha famtuu dalagurraa obboleessa isaa islaamaa xiqqeessuun. Irdiin islaamaa haraama, dhiini islaamaa haraama, duniyaan islaamaa haraama. Rabbi qaama nun laalu, jismii keenna nun laalu, onnee teenna nu laala, dalagaa teenna nu laala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, taarika irratti wanni barame, ummanni tokko wanni toluun, gamtaan tokko wanni toluun, amantii isaa yoo qabate, tokkummaa yoo qabaate, yoo waliigaltee qabaate. Rabbii keessanee jedha, nabiyyii keessan hordofa, nageenya ganda keessanii, biyya keessaniiti irratti jabaadha. Biyya teessan eegaa, ardii teessan eegaa, tokkummaa keessan eegaa, Rabbii keessan galatoonfadha. Mootummaa waan inni isinii godhe irratti galata isaa galcha. Dalagaa khayrii dalagaa, in offoltan har'allee borullee. Ummata islaamaa, dargaggeessi bu'uura ummataati, dhiira boruuti. Maaliif argina ijoollee teennata shabaabaa ka warra dhiyaa hordofan? Yoo isaan foon sareellee nyaatan ka waliin nyaatan, yoo isaan qullaa deeman ka qullaa waliin deeman, yoo isaan mahrama isaanii qunnaman ka waliin qunnaman, yoo isaan haraama dhugan ka waliin dhugan. Yaa dargaggeessa islaamaa, sitti lallabaa, amalaan bareedi, obsaan bareedi, beekumsaan bareedi. Namni sammuun madaalama, mataa qalama dibuun hin madaalamu. Surree eegerraa gabboosuun hin madaalamu, surree qal'isuun hin madaalamu. Mataa akka gaaraatitti, akka mukaatitti gamaa gamana ciruun namni hin madaalamu, sammuun madaalama. Sammuun guddadha, sammuun wal caala, sodaa Rabbiitiin wal caala. Karaa abbaa keessanii hordofa. Waan aadan keessan hin hayyamne, waan amantiin keessan hin hayyamne irraa fagaadha. Isin waan jabaa isin eegani, bakka maletti hin kufina. Warra lixaa waan fedhan yoo isaan dalagan jalan. Deemina, nabiyyii keessan mudeela godhadha, sahabaa mudeela godhadha, warra isin dura dare ka isin waliin jiru mudeela godhadha. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Nabiyyiin rabbii yoo hidhannaa barbaaddan hidhannaa keessan gaya. Yaa dubartii islaamaa, yaa dubartii islaamaa, yaadadhu, beeki waan nabiyyiin keessiin jedhe. Namni rabbii isaa ee jedhe, dubartiin rabbi ee jette, ka shanan salaatte, ka sooma ji'a ramadaanaa soomte, ka dhiirsa isii ee jette, balbala jannataa ka barbaaddeen seenti jedhanii. Dubartii islaamaa, shari'aa rabbii qabadhu, hijaaba irratti eeggadhu. Hijaabni ajaja rabbiiti, ergaa dhaamsa nabiyyii aalamaati. Sillee gaarii, sillee tika, mana kee qabadhu. Ijoolleen teessi biratti amaana. Ati akka har'a akka ati haadha abbaa mana keetii goote, intalti tee boru dhiirsa isii gooti. Isii biratti dhiirsa kee hin hamatin, isii biratti dhiirsa kee hin arrabsin, ilma kee hayaa hin balleessin, hayaa abarsiisi, shari'a irratti guddisi. Ummata keenya, ummata islaamaa, guyyaan har'aa guyyaa bal'innaati, guyyaa gammachuuti, guyyaa fuula ifani. Xiqqatti fuula ifa, guddatti fuula ifa. Guyyaan guyyaa gammatanii. Waan haraamatiin hin gammadina, nyaata haraamatiin hin gammadina, dhugaatii haraamatiin hin gammadina. Waan halaalatiin gammatan, waan nabiyyiin keenna mirqaananiin mirqaanama, waan biraatiin hin mirqaanan. Litaclami alyahuudu jedhan rasuulli, gaafa iida akka kanaa habashaa masjida keessatti eeboon taphatti. Litaclama alyahuudu anna fi diininaa fusxa abeeytu jedhan. Diinaa keenna keessa yahudanaa bartu bal'ina jira. Inni ursiltu bilhaniifiyyati samha, ani ergame jedhan diinaa nabi ibraahim diimaa namatti hin ulfaanneen. رواه الإمام أحمد بسند حسن. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: إظهار السرور في الأعياد من شعائر الدين. Gammachuu mul'isuun guyyaa gaafa iidaa shari'aa islaamaati, milikkata diina islaamaati. جعل الله عيدكم سعيدا وعملكم صالحا رشيدا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لكل أمة عيدا وهذا عيدنا. عباد الله، اعلموا أن السنة لمن خرج إلى مصلى العيد. بلينك يوم إسلاما من در عيدا كرا tokkoon dhufe yoo isaa aanjee karaa biraatiin gala, guddina islaamaa argisiisuuf, nabiyyi ufiititti hidhatuuf. اللهم أسعد في هذا العيد قلوبنا وفرج همومنا واشف مرضانا وارحم موتانا وأصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل زمان. أسأل الله أن يجعله عيد بركة وعيد خير، وأن يعيده علينا وعليكم أعواما عديدة وأزمنة مديدة في صحة وعافية وفي عز للإسلام والمسلمين وسلامة وأمن وطمأنينة، إنه على كل شيء قدير. تقبل الله مني ومنكم صومكم وقيامكم وعيدكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.